Dhiyaate jechuudha. Maaluun jechuun meeshaalee xixiqqoo walii ergisuu jechuu jedhan. Bismillaahir rahmaanir rahiim jenneeti qaraana. Suuraan tun ammoo maa'uun qofa otoo hin ta'in suura tuddiinis ni jaamti jedhan. Suuraa galata waa'ee diin dubbattu yookiin suura tulyatiinis jedhamuudhaan beekamteerti. Namoonni gariin suura tulyatiin jedhanii moggaasanii. Ara'eeyta jechuun meenaa himi jechuudha moodiiru. Ara'eeyta jechuun sa'aatii beeyte hal arabta jechuma jedhan. Ara'eeyta jechuun beeyte moo kam? Allazii yukazzibu jechuun isa kajibsiisan beeyte ati yaa ergamaa kiyya. Biddiin jechuun guyyaa galataasan. Yoomal jazaayi wal isaabi guyyaa qormaataa guyyaa namni galata harkatu san isa kijibsiisuusan beeyteessa. Eenyu kate beeyta? Abuujaal mo'eedhu akkasuma maasiisi walii bin muqiiraa ba'u uummata baay'ee jira gaawarri waan akkanaa hojjetu. Fazaalika jechuun inni sun allazii yadcul yatiim jechuun isa yataamaa deebisu sani je. Yadfacuhu dafa'an jechuudha. Dafii jechuun ammoo humnaan gadi dhoorku jechuudha bakka yataamaa akkasiidhaarra. Fazaalika inni sun allazii yadcul yatiim isa yataamaa deebisu haqasiidhaarra isa yataamaa irratti dhiibbaa adda addaa godhu qabeenyarraa fudhachuudhaaf nama rahmata hin qabne tokko jechuudha ballaama. Walaa yahuddu jechuun kanaman kakaafne alaa ta'amil miskeeniyye isa nyaachisuu irratti guyyaa qiyaamaa waan kajibsiisuuf galanni jaan hin jiru jechuu bakka waan kana yaada. Ilaala mayyataamaa hanqaan fedhe miidhuus wanni waan godha hin jirtu jechuudha inuma. Irabbummaa waan godhu sun hin jirtu jechuu waan yaaduuf akkasuma maasiis miskiina nyaachisuu ogaa jennuun guyyaa qiyaamaati jecha amma namni miskiina nyaachisa gaa musliimtoonni. Inni immoo qiyaamaa wanni jaan hin jirtu galanni hin jiru jechuu waan yaaduuf miskiina nyaachifne. Kana jechuun hariiroon inni makluuqaa wajji qabuu fi tarabbii wajji qabu zeeroodha. Fawwailuun jechuun halaakni yookiin lagni jaannamtaa dhaalil musalliina warruma salaataniifu akkam salaatuun irraa nafne garuu immoo salaata kana karaa malee salaatan jechuudha. Meekam alladhiina umisaan sunu an salaatiin salaata isaaniirraa saahuun ka dagatani jela. Salaataatuma qalbii isaanii salaata biraan jirtu jechuudha. Nama rabbii fakkaata hoggaa dhaabbatu garuu immoo keessi isaa immoo quduraa rabbiiti jechuudha. Amma edaanuu salaata qalbii yoo salaatte malee yoo qaamaa qalbiin biraan jiraatiin sawaabatti argattu jechuudha. Abdullah ibn Mas'ud ammoo maal jee? Alladhiina umaan salaatiin saafuun jee. Warra salaata isaanii irraa dagatan jechuun yeroo irraa baasan. Salaatuun irraa nafne eega yeroon kutte booda salaatan. Kun akkuma waan hin salaataminiiti. Ilmaatu waan biraatu shari'aa godhuudhaa jiran. Bakka bootaa irraa fuutee bakka biraa geessu jechuun waan biraatu fide namni kun kanaafuu azaamni itti jabaate nama kana jechuudha. Alladhiina umaan salaatiin saafuunaan. Warra salaata mataan dhiisan jenneen fasarummoo lil musalliina jee akka isaan salaata rabbiin himee jira. Warra salaata dhiisan jettee nutti hin fasarin yeroon salaatuu dhiisan faayu jettee ispeesifik goote maleedha. Alladhiina hum yuraawuuna jarri kun eenyu munaafiqa ta'uu beeksisuu amma rabbiin maal jee? Alladhiina hum yuraawuuna isaan sunuu kan nama agarsiifatanii salaataas ta'ee ibaadaa biraatiif nama agarsiifatayya. Wayamnacuuna almaacuun akkasuma maatiin meeshaalee xixiqqoo kan nama dhoorkatanii. Ollaa isaanii tiiraamatan godhan maacuun jechuun waan xixiqqoo akka soogidda ashaboo akkasuma maatiis albee wauma namni wali kennee bakka ollatti itti fayyadamu kan agaa. Maacuun jechuun meeshaalee xixiqqoo lilmoo fa'a wauma akka doomee fa'a qottoo fa'a bakka magaaza fa'a waanuma kanaa kana kana nama dhoorkatayya. Wayamnacuunaan kan nama dhoorkatanii almaacuun jechuun ergisaa xixiqqoo yookiin bishaanii fi wanta namni waliin qabaachuu qabu kana kan nama dhoorka gadiin bishaanii jee warri fasaluu jira maacuuniin. Loqatuun filmaa jiran warri kas jee maa'uun bishaanumaanuu maa'uun juus jira jee warri fasaruus jiran maayiti. Dhuga bishaanis waan namni waliin qabu waan namni wal dhorkatu miti.